Faa dhaamsanii dalagan jaarsaa jaartinuu ka halaal sunuu. Beeytanii mi? Kanummaan halaaluu kanaa fi ati keenya kan nuti beeynu sun mana seenee ifaa dhaamsatee akkasii mi? Maal jettan? Ni si gaaltani? Miskiina wallaahi. Kabajaan sun kabajaan akkasii jirtu sun zeeroo taate. Intala tiyyaa fiitee namni tokko nibraa kana jalarraa qabatee itti haasawaa yoo asiin ol dabre naafi ati akkanuma na haajii bullee malee afaan lama nun ta'in jennee oduma agarru akka nama hin garre, oduma beeynu akka nama hin beeyne, odoo keessni keenyi keessi kun nu waqasu dinnee bishaan irra dhuyne, gaalli biyya oole fakkaataa jenne. Amma kijibaatiin jira. Na gowwoomsin, na gowwoomsuun fedhin. Ba dhugaan si himaa bara. Na gowwoomsuun fedhin, nama biroo gowwoomsaa yoo feetan. Akkana mudanneen jee akka abbatti. Ofirraa ilma keenyarraa ija qabanne, intalarraa ija qabanne. Wanni reefu ishee hin himu. Zamana dur ati beeytu. Dubri manatti ulfaawe. Hangam takka hamaadha ni beeytaa? Fuudhaa heeruma qabaa namni guyyaa san? Warri maatiin sunuu fuudhaa heeruma qabdii? Amma yoo akkamitti ilaalama namni? Ilmuma Rabbi namaa kenne hin jiru gariin namaa afaan Rabbumaa badhaasee bara ka jiru dhabamu beeke. Akkuma Mariyam san isaa wallee Rabbumaa godheef ka ijoolleen gandaan dhabamuu siin jee. Waan gaarii himee beeke isheen kun Rabbi jazaa isaa haa kafalu. Waan yeroo tanaa hime isheen kun ka imaama khutbaa godhe waa lamuman irraa dhagaye. Yaa dargaggeessa keenya, namni hoggan laalu akka jiru dargaggeessa. Zamanni isin keessa jirtan zamana fatanaati. Manguddoo tana gowwoomsuun ni mala, ammoo ana gowwoomsuu hin dandeessan. Duuba akkanuma akkanaa ni beeytanii ijoolle. Miskiina. Manguddoo tana gowwoomsuun ni mala duuba. Ana faa gowwoomsine jettanii wayi kajeeltanii maraattan malee. Hin kajeeltan. Yeroo irra hamtuu yeroo keessa jirtan. Nama tokko ka boodarra dhufu ka dura deemu. Sii galee kitaabni kun. Nama masgiida boodarra dhufu ka dura ba'u. Ni beektaa nama akkasii? Hogga dhufu boodarra dhufa. Bahiinsa hoo dura baha. Hogguma duraatuu xarafa sanin laallatee salaata ture. Masii galee akka utaalchi mijjaawu. Ee miskiina wallaa. Ee maal eenyu sobu jirti? Maal dalagaa jirti? Garam jarjaraa jirti? Maal godhaa jirta beeytaa dura wama godhaa jirtu kanaawu. Jaarsa tokko gaafa dhan darasaa baraarii kitaaba hime. Masgiida keessa dhaabbatee gorsa. Darasaa baraariin ture gaafa san. Nama tokko nazrii godhee je. Hanga amma kitaaba jee sitti himu kana waan jaarsa hime sitti himu jira. Yoo Rabbiin haajaa tana na fure ibliisittin sadaqadhaa je'ee nazrii godhee jeetu. Haajan sun isaa baanaan ibliis barbaadee dhabeetu. Qissaa namtichi himee beeke. Amiintu hadiisa hime jettee akka malee hin godhin duuba. Yoggaa haajan sun dhumteef ibliis barbaadee dhabe sadaqaa san kennuuf. Kana sheekha dhufee gaafate, sheekh, nazrii kanaatiin qaba ture, ibliis barbaadee dhabe, maali malli kiyya, akkamitti nazrii guutaa jennaan, nama hoggaa imaamni salaata assalaamu alaikum jee dura utaalee masgiidaa bahu santu ibliisi sanuma kenni jee jedhu. Sii ta'e sadaqaa san fuuta ibliis taate. Jaarsi akkana jee gaayi, jaarsi akkana jee akkana hogganaafe. Sheeyni akkana je'ee jaarsani kanuma dura hogga imaamni salaammate dura masgidaa utaalu sanuma kenne, sanumaa ibliisii jeen. Boodarra dhuftee duran fiigin. Waan uumamneef lakkifnee waan hin uumaminiif itti xiyyeeffanne. Hin dogoggorin adaraa. Waan uumamneef lakkifnee waan nuu uumametti xiyyeeffanne duuba. Waan nuu uumame. Kana kanaafi wanni uumamneef maali? Ibaadaan. Wanni nuu uumame yoo jiruuf jireenya. Ee nuuf uume Rabbiin jiruuf jireenya kana. Nuti amma xiyyeeffannaan keenya waan uumamneef immoo waan nu uumame. Waan nu uumame irra jirratu. Halkanii guyyaa ta hirriiba dhabneef, ta yaaddoynee bunaa fi jimaan nutti bushaawe, ta hirriibni odoo rafin nutti bari'e. Ta halkanii guyyaa walit dhaabbannee sa'aa 24 itti fiiyne, ta wareegama itti kafalle. Waan uumamneef moo waan nu uumame? Waan nu uumame itti kafalle wareegama. Waan uumamneef dhiifnee waan nu uumame itti wareegamne. Silaa waan uumamneef itti wareegamne, waan nu uume Rabbiin nuuf kennatu.